yoo bakka sanaa baha jechuu barte haayii kana bakka wasaxal halqiidhaa baha jechuu yoo barte eessarratti sitis qarraba kee kana sawnul lisaani sawnu tiskuudhaan lisaani arraba tiskuudhaan ilqaxaa dongora irraa tiskuudha jenneemi wasaxal halqii sana malee bakka biraatiin baaftu gaafate gaayaan isaadhaa jechuudha wasaxal halqii sana malee bakka biraatiin baaftu ayiniin naafu ayiniin wasaxal halqiidha jettee bakka sanaa baaftee qubecha bakka sanaa baafatta jechuudha. Kanaafuu yoo gaayaan isaa kanaa jechuudha. Wabuluugun nihaayati kuno tokkuma inni kun wabuluugun maaxuufun alaa sawnil lisaan sawnul lisaanii numatti xaxxabnee wabuluugun nihaayati honga gahuudha jedhu. Fi atqaani jechuun bareechuu yookaan tolchuu القرآن قرآن كان تلقو كيستي على من تلقيا على ما تلقيا وانفو أمرت تلقو يوكا بريتو من الحضرة النبوة جتو حضرة جتون حلقة نبوة نبي مرة وانفو أمي أكاتا أتشيفو أمي قد في سنة رتي tolchuutu iyyuu nama qabataa jedhe gaayaan isaa yookaan buluugni isaa honga ga'iinsi isaa kanaa jedhe wabuluugu gahuudha anni haayati bakka yaadde fi itqaanil qur'aani bareechuu qur'aana bareechuu keessatti alaamaatu luqiya waan fuudhame irratti من الحضرة النبوية حضرة نبوية يوكا أي من عند النبي صلى الله عليه وسلم أكني أتشيفو أميغا رفي سنة رتي تلتون مقابتا جد يو تجويدي چكنا برت يو غايا إسا فائدة إسا برت جتو يو كان مو أكما أفان كيسي أجج دوات قراتا أكي أفان نما اتنما أجج رت قرا أمور مو مالتو نماتيس baruutu namatis ka qubeettii kana qubee 28 yookaan 29 bakka isiin baatu beekuutuyyuu namatis kaa jechuudha. Kanaafiyyuu nama tajwiida beekurraa inni ati qaraatuu fi nama tajwiida hin beeknerraa inni qara'amu garaagarummaa qaba. Kanaafuu ittiin hojjechuun fardul ayin waajiba nama lazzamu jechuudha. Itti akkasii namni tokko yoo qara'ee jedhe immoo nama sanarraa yookaan fakkeenyaaf quraana sana ittiin qara'uun fardu kifaayaadha jechuudha. Kanaaf isa kanaaf akkasii isiniin jenna asirratti isinirraa gabaabsina. وبالله التوفيق هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى أجمعين. akkasiga mee gaafii yoo qabaatanis itti fufa gaafii yoo qabaatanis inshallah dhagahartuumi ayyenaani. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أستاذي. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ودوما يمكن نجيب فرد براتني جتني بارك الله فيك يوم سني اللي جراتني أفينا قوتني. قرآن تجويدا قرؤون فائدة الدنيا فاكراتي فائدة جندلماتي جتني أكثر أيوة. أستاذي هم قلني تاو يا رب نباس والله ما ستر. Hongisa hongisa kan naangale garu ahak ittiin kasaaruun saamo wamaatti dalaguu dhiisuudha kanni quraanatti dalaguu dhiisuudha kanni hongaa inni isaa quraanumatti dalaguu dhiisuudha kanni. بارك الله فيك. وبيد الدميسة قال يتنا دركما بكا لسان الرات بات والكرة تنبات هندسي بكا باسني قرؤوني ملكي الدنيا كافراتي جتني. Aha inni sun faayidaa tajwiida akaama tajwiidaa kana barachuudha malee qubee 28 sana duwwaa irratti hin gabaabdu. Akaama tajwiida barachuuni qubee 28 ni qabata. Makaarija isaas ni qabata. Makaarajan jedha sifaata isaas ni qabata. Tafqiima tarqiiqa furdisuu qallisuu sanas ni qabata. Malee qubee sana duwwaa irratti hin gabaabbatu inni kun.
Eega Baarakallahu fiik barattee rabbi baarakallahu. eega barattee kaates itti dalaguu gaafata. Rabbiin waan asar baastaatiin kenna rabbiin waan asar inshallah jazakumullahu khairan. Ayyayyee taates. Mashaallah. Eshi mee namni bira ganaa darsiin fuuldudduubba jira. Inshallah. Ustaad Ahmad illee dhufanii jiranii. Yawwa. Ayyee mee Mu'aaz Kadir ol baasaa mee nam tokko. warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Jirtu naguma? Naga alhamdulillah jirtu. Jira alhamdulillah. Wanti addanaan baane ustaada fardul kifaaya jettanii bakka sana mee addanuu baasa naaf naan galle xiqqooti. Kamtu fardul kifaayaadha? Bakka sana ifamaa waliin. Amma achirratti maashaallah tabaarakallah. Fardul kifaayaa jechuuni waan namni fakkeenya waan namni gariin hojjetee jennaan gariirraa gahu. Amma fakkeenyaaf obboleessa qabda nama 3-4 jirtani fakkeenya nam tokko dhaqee salaatul janaazaa yoo ka'e dhaqee irraa salaate fakkeenyaaf sirraa siin ga'a nama biraarraa siin ga'a. Fardul kifaayaa jechuun waan namni gariin hojjetee jennaan nama gariirraa gahu. Fardul kifaayaa jechuun fardu ayni jechuun immoo waan nama hunda mataa isaatiin nama lazzamee taa'u jalqaba. Matuma mataataatti waan nama lazzama. Amma fakkeenyaaf salaata yoo fudhanne kakeetii qophaa kakooti qophaa kan nama keessa jiru hundinuu qophaatti isa lazzamee taa'a jechuu barbaadeeti. Kanaafiyyuu ahkaama tajwiidaa kana yoo qara'uu dhiiftee yoo ofii qara'uu dhiiftee namni biraa qara'ee jennaan nama ahkaama tajwiidaa qara'e sanarra ati immoo nama ahkaama tajwiidaa qara'e sanarra quraana kana akka ahkaamni tajwiidaa jedhu sanarratti talqiina isaatiin qara'uu sana kanatu sirraa gaha. Fakkeenyaaf nama ahkaama quraanaa qara'ee jiru irratti ati immoo quraanuma saxaraa qara'uudha. Quraanuma saxaraa kana jechuu quraanuma fakkeenyaaf alhamdulillah kana akka inni sii kennettiyyu qaraata. Inni maaliin qara'e dura? Ahkaama tajwiidaatiin qara'e. Tajwiidaa wajjin bakka isaatii baasee qara'e. Waan inni bakka isaatii baasee qara'e sana ati immoo quraanicha kana isarratti qara'uudha. Gaafa kana sirraa gaha jechuudha. Akka inni qara'aa jiru sanatti irraa qara'aarta waan ta'eef akka inni ahkaama tajwiidaatiin qara'e sanarratti irraa qara'aarta waan ta'eef sirraa gaha yoo ahkaama barachuu dhiiftee siin jechuu barbaade akka inni fardu kifaayaadha jedhetti. Jazakallahu khairan. Wallahi naaf jazakallahu khairan. Rabbiin jannataan isiniif deebisu. Amiin amiin. Eeshi gaafii keessan gaafii namni biraawa. Akkasii maasha Allah tabaarakallah silaafuu gaafiin ala baafatanii namaa gala ala ilaallatan irra deebi'anii ilaallataniyyuu nama ifaa namatti ishkaala ta'a. Kanaafuu bareechaatti hordofaati inshallah warra adda baafatullee rabbiin waa taasisu. Kana keessatti immoo waa'ee ahkaama quraanaa keessatti immoo xiqqoosii jajjabaachuu nama gaafata. Xiqqoosii jajjabaachuu nama gaafata. Maaliif jennaani ahkaama quraanaa wanni nu quraanii maal irratti rarra'a? Ahkaama irratti rarra'a. Argitanii ahkaama irratti rarra'a. Kanaafuyyuu isii kana bareechaatti jajjabaadhaa isiniin jedha. Kanaafuu rabbi nu haa kennu, rabbi nu haa laaffisu. Nutis beeynee fi mitii xiqqoosii haguma qubni harkaa wal caaltuyyuu xiqqoosii wal caalla jechuudhuma malee waa beeyneefis miti. Kanaafuu rabbi numa hundaafuu haa kennu. Rabbi nu haa bareechuu jalqaba malee ammallee ganaa itti seenna.
ganaa itti seenna mallee amma dura bu'aa isaa dubbataarra malee mallee ganaa itti seenna ganaa qubee isaa sifaata isaa hunda isaa maddii isaa tokko tokkoon ganaa zirziriin makaarenyi isaa ganaa zirzaramuu deema waan ta'eef amma kan nuti dubbataa jirru jalqaba isaati kan nuti dubbataa jirru isiniin jedha. Hunda keessaniifuu rabbi isin haa kennu rabbi isin haa laaffisu rabbi isin waliin haa jiraatu isiniin jedha. ما شاء الله تبارك الله الفاتحة غلطوما وندي كيسان وسنين جدا إن شاء الله مي أستاذ أحمد مايكي كيسان بنات إسانين جنة إسان دعاء إسان ياكرة تنو إسانين جنة إساني وجن ترتيب غاري إسانين جنة إن شاء الله. أيه أستاذ إسماعيل جزاك الله خير الله يحفظكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة المحمودة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سنين جدار ديفيداني ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما ورا سرتي درسيقا وأنقبوا في ديقو ما تقول أجروا هدية سنين قد أجروا كان ربين أمري سانين وهاد إرسو بيكم سرت بيكم ربي سنيها دبلو علمي هداية ربي سنيها قدو علمي حكمة ربي سنيها قدو ربنا ملي تكون جنسنين برتني برسيس ربي قودي سنيها قدو والله وان برتن دي بسنين ما برسيسوني فضائل درجة إسا نبي ربي الدبة عليه الصلاة والسلام خيركم من تعلم القرآن وعلم إليه جعلنا ما نما وابرتيك إيقنا نما برسيسو ربنا ملي في تانسنا باس ودان سندران آبني ما ور برتو كنس ور برتي اتين فيدمو ور جماعة ملكي تكون كيسني ربي سنها قدو هدايا في ربنا هاكن ربنا هاكنانيسو ما استقامة ربنا هاكن استقامة ربنا هاكن ربي قدنو هادابو لا إله إلا الله ربي قدنو هادابو لا إله إلا الله ربي قدنو هادابو يا ربي أمنتا بريدا إسلام ما كان رتي يا ربي قدنو الآبي يا ربي أمنتا إسلامنا بريدا كان رتي قدنو الآبي ما برنو تجبادا يا جركينيا والله برنو تجبادا والله برنو تجبادا برنو تدبون إيماننا ما درجون ذنبي ما سيان قدتشون شيخ الفوزانيني مالي في إيماننا ما شيخ صالح الفوزاني تو إيماننا ما مالي في جتبا جلني غافة مني جنان إيماننا ما وني جتبو ضعيف وننمني أمن تاويتي إيما أمن تاولالوف توكو إبادة